Kitaaba qola isaatiin hin madaalin barattootni eebbifamtoota digirii jalqabaa kan ta'an barreeffama qorannoo isaanii dhiyeessuuf babbareedanii dhiyaataniiru. Barattoota kana keessaa tokko uffata ciccitaa fi kophee siliipariin dhiyaatee jira. Barsiisotni difeensii barattootaa madaaluuf qophaa'an mucaa uffata ciccitaa godhate kana arganii akkam yoo nuti uffattudha jedhanii aariidhaan arrabsuu fi suukkanneessuu eegalan. Erga arrabsuuf suukkanneessa isaanii fixatanii booda gurbaan kun imimmaan osoo hudhuwaa isaa eegale. Ani barreeffama qorannoo eebba kiyya dhiyeessuuf fuuldura keessan kanan dhaabbadhee deeggarsa Waaqayyootiini. Hanga humni kiyya danda'een uffata gaariidhaan dhiyaadheen jira. Maatiin kiyya sooressa turan. Anaa waggaa 9 kutaa 4ffaa baratu haatii fi abbaan kiyyaa balaa konkolaataatiin lubbuun isaanii darbe. Obbolaa dubaraa 2 waliin qobaatti hafnee obboleessi abbaa kiyya xiqqaan wasiilaa yookaan adeera naaf ta'u waggaa muraasaaf mana isaatti nu jiraachisaa erga tureen booda qabeenya maatii keenyaa erga dhaalee booda mana isaatti nu hare. Yoon argadhee hojjechaa yoon dhabee kadhachaa obboloota kiyyaa fi of jiraachisaan ture. Haala kanaan osoo jirru anii fi obboloonni kiyyaa barnoota barachuudhaan jireenya keenya fooyyessuu akka qabnu murteessine. Guyyaa walakkaa ooyiruu nama qotaa obbolaa koo nyaata bitaa fi guyyaa walakkaa immoo hojii ijaarsaa hojjechaa barsiisaan ture jira. Waaqayyoon galatni haa ga'u. Hanga har'aatti waadaa kiyya eeguudhaan ani digirii jalqabaa kiyya eebbifamuuf obboloonni dubaraa 2 immoo kolleejjiitti barsiisaan jira. Har'a akka hiriyoota kiyyaattu uffata bareedaa uffadhee bareedee dhiyaachuuf yaadeen ture garuu qarshiin suufii fi qopheeffadhee obboloonni kiyya kaffaltii mana barnootaa waan na gaafataniif isaaniif akka erguu dirqamee jira. Kanaaf ani sumaan qabu uffadhee dhufee jedheen. Yeroo kana barsiisonni fuuldura isaa taanee isa suukkanneessaaf arrabsaa turan sun mataa isaanii gad qabatanii ni gaddan. Barsiisota kana keessaa takka maaloo kanaa ol hin dubbatin humnan ittiin dhaggeeffadhu hin qabu jettee imimmaan ishee hudhaa dubbatte. Baratichis barreeffama eebba isaa akkaataa barbaadamuun dhiyeessee barattoota warra kaan caalaa piroojektii isaa fudhatamaa argate. Barsiisonni osoo isa hin hubatin abaaran sun baay'ee dinqisiifachuun teessoo isaanii irraa kaanii harka walitti reebaniifi. Maddi kanan dubbise irraati. Eenyummaan namaa inni sirriin isa keessaa malee saalbaajii gubbaarraan mul'atu miti. Namoota nuti ijaan ilaallee uffannaa isaaniitiin tuffannee keessa albuuda waraabamee hin dhumnetu jira. Kitaaba qola isaatiin ilma namaa uffannaa isaatiin hin madaaliin kan jedhamuuf kanaafidha. Ilaalcha keenya haa sirreessinu. Bara dargii keessaa milishaa ganda eegu tokkotu inni tokko halkaniin saatii dabarsee karaatti itti dhufe. Dhaabbadhu jedheen. Maal ammallee si gooftaa ba'e. Saatii nama meeqa jennaan? Hoo jaadha jedhe. Saatii dabarsite jennaanii dhaabbadhu naan jettaaree fiigeedhi malee achumaan fiigeetu harkaa manatti gale. Jireenyi dorgommiidha. Bakka jirtu kanatti ammati dandeenyaan fiigi jiraachuudhaaf. Tariimmoo sussuki. Gangaladhu malee hin taa'in. Dhagaan barree hin gaddaayyuu achi hin jiru. Mukni barree hin gaddaayyuu achi hin jiru. Biyyoon barree hin gaddaayyuu achi hin jiru. Yookaatu waatu irraa sokkaa yookaan ofiisaatiin ol sokkaa. Atis milkaa'uu barbaadda taanaan hin dhaabbatin dandeenyaan fiigi. Dadhabnaan xiqqoo ishee sussuki. Yoo si rakkise gangaladhu malee hin taa'in. Irree waaqa keenya saba isaaf ka'eera diinaan amantii keenya nurraa buqqa'eera ammas waaqa keenya irreen kee haa ga'u maqaa Yesuusiin diinii haa buqqa'u
Aikan jero kaye tu ikidera ratul fate dofici jero sare ninanuna galla tera kawada yoyike nakirena yetu jikera kuinaina. Ajeko si egin databe